Hiriira gammachuu hidhamee eebbifamuu laga Abbayyaa ilaalchisee guutuu Oromiyaatti baamaa oole ilaalchisee itti aanaan muummee ministeeraa obbo Tamasgeen Xurunaa uummata Oromoo dinqisiifachuu ibseeti jira. Pireezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahmud seerri idil addunyaa Itoophiyaadhaaf fuula galaanaa kennuu akka danda'u himeeti jira. Biiroon barnoota Oromiyaadhaa abbaa barataa dhiyeenya kana akka biyyaatti qabxii olaanaa deebisuun gammachuu isaa gadda abbaa isaa balaa makiinaatiin miidhamuu wajjin wal makuu hime abbaa Khalid Bashiriif baasii yaala guutuu waada galu beeksiseeti jira. Obbo Jawaar Mohaammed fi obbo Geetaachoo Raddaa jechoota walitti darbachaa jiraachuun isaanii dhagahame. Naannoo Amaaraa keessatti sababa rakkoo nageenyaatiin wal qabatee harcaatiin barattoota baay'inaan mul'ataa jiraachuun himame. Daawwattootaa fi hordoftoota Hegeree Miidiyaa nageenya keenya bakkuma jirtanitti isin haa ga'u isiniin jenna. Guyyaan irraa roobii fulbaana 17 barri 2025 Hegeree Miidiyaa irraa kanneen amma dhageessan mataa oduu teenya irraati. Miseensa Hegeree Miidiyaa ta'uudhaaf Hegeree Miidiyaa sabskraayibii fi sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jecha guutuun oduu teenya irraa kunooti. Hidhamee eebbifamuu laga Abbayyaa hordofee uummanni Oromoo kutaalee garaagaraa magaalaalee Oromiyaa hundi keessatti mata dureewwan garaagaraatiin gammachuu qaban ibsachaati oolan. Hiriirri kun xumuramuu laga Abbayyaatti gammachuu itti dhagahame ibsuu malee Itoophiyaa fuula galaanaa haqa ta'ullee akeekeeti jira. Hiriira gammachuu uummata Oromoo booda karaa miidiyaa hawaasaa isaatiin barruu maxxanseen uummanni Oromoo uummata jaalala biyyaa akkan qabu ta'uu kan hime. Itti aanaan ministeera muummee Itoophiyaa Tamasgeen Xurunaadha. Uummanni Oromoo uummata uumamaan qaroo qabeenya isaa akka qaroo isaatti kunuunsuu fi misoomsuu beeku jechuudhaan hidha haaromsa laga keenya Abbayyaa irratti ijaarame hiriirri gammachuu guyyaa irraa magaalota Oromiyaa garaagaraatti bahame gammachuu bira dabree humna gamtaan hojjechuu kan agarsiisu ta'uu itti aanaan ministeera muummee obbo Tamasgeen Xurunaa katabeeti jira. Bishaan uummata Oromootiif jireenya isaati, aadaa isaati, seenaa isaatii fi duudhaawwan isaa akka sabaatti qabu keessatti bifa eenyummaa isaa wajjin walitti hidhata kan qabu ta'uu ibseeti jira. Kana malees obbo Tamasgeen Xurunaa uummanni kun dharraa misooma nagaya barbaaduu fi hawwii jabaa bu'aa uummataatiif bayyanannaa Itoophiyaanotaatii fi injifannoo dhufe cimsee leellisuudhaan Itoophiyaanota biroo kan onnachiisu ta'uu Tamasgeen Xurunaa ibseeti jira. Gama biraatiin ammoo pireezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahmud gaafiin hulaa galaanaa Itoophiyaan gaafachaa turteef seerri idil addunyaa akka hayyamu miidiyaa biyya Masrii Al Arabiyaa wajjin gaafii deebii taasiseen himeeti jira. Itoophiyaan balbala galaanaa argachuu seerri addunyaatu ni hayyamaaf jechuudhaan hulaa galaanaa nageenya amansiisaa naannootii fi biyyaatiif murteessaa waan ta'eef gaafiin Itoophiyaa sirrii akka ta'e Hassan Sheikh Mahmud dubbateeti jira. Torbaan tokko dura Hassan Sheikh Mahmud hidha haaromsa Itoophiyaa eebisuu fi Itoophiyaa akka dhufe hoggaa ta'u haala ijaarsa hidhichaa dinqisiifachuun hidhichi faayidaa guddaa biyyoota gaafa Afrikaa hundaaf akka qabu dubbateeti jira. Eeba hidha haaromsaa irratti hooggantoonni Afrikaa achirratti argamuun hidhi haaromsaa kun mallattoo tokkummaa Pan Afrikaanizimiiti jedhanii dubbatan. Masriin ammoo xalayaa mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif barreessite keessatti haasawaa hooggantoonni Afrikaa hidha haaromsaa irratti taasisan san balaaleffachuun kan yaadatamudha. Dhiyeenya kana qabxii barattootaa kutaa 12 kan bara 2017 gadhiifamteen ilmi Oromoo dhalataan godina Baalee magaalaa Gobbaa Khalid Bashir mana barumsa bultii addaa ifaa boru godina Arsii Lixaa aanaa Dudulaatti barachaa ture. Qabxii qormaata biyyaalessaa 600 keessaa qabxii 9 qofa dhabuudhaan qabxii 590 akka deebisuun akka biyyaatti tokkoffaa ba'e lammii boonse. Qabxii gaarii barataan kun deebisan lammiileen biyyattii hundi gammachuu isaanii ibsatan. Haa ta'uuti malee barataan kun baatii tokko dura abbaan isaa obbo Bashir balaa makiinaa akka malee waan miidhameef yaalamaa jiraachuu isaatiin gaafa gammachuu tana dhaga'u gammachuun tiyyaa fi miidhamni abbaa kiyyaa gaddaa fi gammachuu wal make jechuudhaan barataan kun OBN'tti himee ture. Haasawa barataa kanaa hordofee hooggantoonni biiroo barnoota Oromiyaa marii taasisaniin abbaan barataa qaroo kanaa biyya keessaas ta'ee biyya alaatti yaalchisuuf baasii yaala obbo Bashir waada galu hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo guyyaa irraa beeksiseeti jira. Walumaa gala barattoonni mana barumsa Dudulaa ifaa boruu akka biyyaatti qabxii olaanaa hoggaa deebisan barataan akka biyyaatti qabxii olaanaa deebise Khalid Bashir gara fuulduratti illee barnoota sooftiweer injiinaringii barachuun gama teknooloojii haarawaa kalaquutiin biyya isaatiif waan guddaa hojjechuuf karoora qabaachuu miidiyaa OBN'tti himee ture. Haaluma kanaan biiroon barnoota Oromiyaatis abbaan barataa Khalid obbo Bashir hospitaala ammayyaa magaalaa Finfinneetis ta'ee biyya alaa jirutti yaalamuu akka danda'u ibsaniiti jiran.
Guyyaa kaleessa eebba kitaaba ida'amuu irratti Dr. Abiy Ahmediin barraa'ee obbo Geetaachoo Raddaa dubbii haasawaa waltajjii irratti taasisaniin hordofee guyyaa har'aa xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohammed deebii dubbii qolannaa kanaa kennanii jiru. Sirna eebba kitaaba ida'amuu irratti obbo Geetaachoo Raddaa kaleessa galgala baguma waggaa 40 nama kitaaba seenaa dhuunfaa barreessee gurguratu hin taane Dr. Abiy Ahmed waa'ee biyyaa irratti fi akkaataa rakkoolee biyyaa itti furan irratti xiyyeeffachuudhaan kitaaba barreessanii jiranii kitaaba kanas gartokkee dubbisee jira yoo jedhanii obbo Jawaar Mohammed gama isaaniitiin warri duraan fuulduratti nu qeeqaa fi nu arrabsaa ture amma dubbii qolaatiin dhufanii osoo iddoo isaan duraa hoggansummaa kominikeeshinii irra turanii isaanii fooyya obbo Geetaachoo Raddaa hoggansa isaaniitii fi aangoo isaanii faana waan deemuu hin beekanii iddoo duraanii isaanii fooyya jechuudhaan fuula miidiyaalee hawaasummaa isaanii irratti barreessanii jiru. Dubbii namoonni siyaasaa lamaan kanneen walitti dubbachaa jiran qalbii miidiyaalee hawaasaa hedduu fuudhaa kan jiru yoo ta'u dubbii obbo Geetaachoo Raddaa kaleessa waltajjii eebba kitaabaa irratti dubbataniif obbo Jawaar Mohammed deebii afaanota garaagaraatiin kennaniifii jiru. Naannoo Amaaraa keessatti barattoonni sadarkaa lammaffaa keessatti hedduminaan harcaatiin kan mul'ate yoo ta'u bara kana keessa barattoota galmeessuudhaaf karoorfatame irraa dhibbeentaa 21 qofa akka galmaan biiroon barnootaa naannichaa beeksisee jira. Barattoonni sadarkaa lammaffaa naannoo Amaaraatti galmaa'uun jedhamanii eegamaa turan keessaa dhibbeentaan 21 qofa galmaa'uun biiroon barnootichaa kan beeksise yoo ta'u biiroon barnootaa naannoo kanaa hanga hagayya 25 bara 2025 galmee barattootaa sirnaan eegalus hanga ammaatitti barattoonni sadarkaa lammaffaa barnootaaf eegaman keessaa dhibbeentaa 21 qofa galmaa'uu kan ibse yoo ta'u irra hedduun barattoota barnoota sadarkaa lammaffaa irraa argamanii dargaggeeyyii ta'uu isaatiin wal qabatee rakkoowwan nageenyaatiif gariin isaanii humnoota hidhatanii bosona galanitti yoo makaman gariin isaanii immoo rakkoo nageenyaa naannoo mul'atuun wal qabatee godaansaaf akka saaxilamanii jiranis maddeen biraa gabaasuu irratti argamu. Naannichatti bara barnoota haaraa kanaaf barattoota miiliyoona 7.4 galmeessuuf karoorfatee hanga fulbaana 12tti barattoonni miiliyoona 3 gadi galmaa'uun qondaalli naannichaa tokko kan mirkaneessu yoo ta'u Hooggantuun biiroo barnootaa naannoo Amaaraa Aadde Mul'eesh Dasiisaa akka ibsanitti karoorri galmee keessaa kan bara darbee fi waggaa duraa irraa rakkinni barnootaa mudate bakka buusuuf bara kana keessaa karoorri qabameen barattoota miiliyoona 7.4 galmeessuuf kan karoorfame yoo ta'u hanga fulbaana 12 bara 2025tti barattoota miiliyoona 2.9 qofa akka galmeedhaaf dhufan himuun rakkoon kun haala kanaan itti fufee kan jedhu yoo ta'e lakkoofsi barattoota naannichaa keessaa jiranii hanga karoorfame galmeessuu miti kan duraan turan irrayyuu akka gadi bu'ee mul'ataa jiru himanii jiru. Keessumayyuu naannoo Amaaraa keessatti sababa rakkoo nageenyaatiif dargaggoonni hedduun godaansaaf kan saaxilaman yoo ta'u iddoowwan garaagaraa keessatti rakkoo nageenyaatiin wal qabatee beelaa fi dararaawwan hedduun maatii fi ijoollee xixiqqoo barnootaaf gahan irraa waan ga'eef maatiin isaanii barattoota akka barbaadanitti mana barnootaatti erganii barsiisuu akka hin dandeenye Roohaa TV'nis gabaasee jira.